بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، obboleeyyan qaalii bakka jirtanitti nageenyi Rabbii isin irratti haa jiraatu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله sagaleen jiraachuu addanaa baastan mallattoo naa kaaya إن شاء الله. Dhaamsa gabaabaa tokko wajjin laalla, waan deemaa jirurraa kaasne إن شاء الله. Sagaleen clear ta'uu addanaa baasa إن شاء الله. Oh, تمام taate إن شاء الله. Duraan dursee nageenyi Rabbi isin irratti haa jiraatu, obboleeyyan kiyya. Deebinee wal agarree, xiqqoo adda turre egaa dhiyoo tana. Khayruma wanni hundinuu إن شاء الله. Waan deemaa jirurraa, سبحان الله, ulamaa'ii sheekan maqaa balleessuun hin dhaabbanne, ammallee itti fufaatuma jira. Wanni kun waan karoora yeroo dheeraa dura hin garree adawwiin diin islaam amantii islaamaa itti balleessuuf, muslima kafarsiisuudhaaf karoora yeroo dheeraa as fayyadamaa dhufe. Waan haarayaa miti, waan dur irraa fayyadamaa jiru. سبحان الله, ammallee wanni sun hiree argamte hundatti maqaa ulamaa'ii, maqaa sheekanii, maqaa nama diin barsiisuu, nama beekumsa qabu balleessuu, xureessuu, itti hanjamuu, garree nama keessatti akka sadarkaan qabaanne godhuun kun dhiyoo tanas wooma santu deebi'ee mul'ate jechuudha. Rabbi si haa jaalatu حبيبي، بارك الله فيك. سبحان الله, waan Rabbiin ol kaasee gabbuusuu barbaada. Rabbiin maal jaa Qur'aana keessatti? يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Warra amanee fi warra imaanaatii fi warra ammallee beekumsaa isin keessaa sadarkaa isaanii ol fuudhaa jedhe. Warra silaa Rabbiin nu keessaa sadarkaa isaanii ol fuudhe san gaddeebisuu, sadarkaa isaanii xiqqeessuu fi itti hanjamuu fi maqaa balleessuu fi kijibaa fi olola irratti oofuun adawwiilee islaamaatiin yeroo hedduu mul'ate jechuudha. Maaliif? Isaan kanaatu Rabbiin sadarkaa isaanii ol kaase, ammas isaan kanaatu beekumsa ambiyootaatiin deema. العلماء ورثة الأنبياء. Ergamaan keenya عليه الصلاة والسلام akka jedhanitti ulamaa'iin dhaaltuu ambiyaati. Qabeenya miti kan dhaalan. Waliigallee beekumsa san dhaalan. Beekumsa isaan dhaalan sun maali? Waxyiidha. Rabbiin سبحانه وتعالى quraana keessatti akka jedhutti: ولكن رسول الله وخاتم النبيين. Nabi Muhammad jechuun صلى الله عليه وسلم ergamaa Rabbiitii fi ammas booddee ambiyootaatii ja'a. خاتم النبيين, irra dhuma ambiyaa ergamuuti ergamaa keenya صلى الله عليه وسلم. Eenyu haa beekumsa ergamaa Rabbii isa booda nu biraan gahu eenyu re? Ulamaa'ii beekumsa san baratte. Ergamaa Rabbiitirraa sahaabaan baratan. Sahaabaa sanirraa immoo taabiciyyoonni baratan. Taabiciyyoota immoo أتباع التابعين barate. Akkasuma jaarraarraa jaarra dabraa dabraa beekumsi amma ulamaa'in teenya qabdu kun as nu gahe jechuudha. Kanaaf nuti qaceelloo teenyaaf nabiyyiin nuti eenyu hin jiru jechuun nutti ergamee nu qaceelchu, kan nu dhaamsa ergaa Rabbi biraa nuuf fidu hin jiru as booda. Eenyurraahi beekumsa waxyii san baranna? قال الله وقال رسول الله jechuu eenyurraa barree jechuu. Rabbiin kana jaalata, kana dhoorge, kanatti ajaje, kana halaaleyse, kana haraameyse eenyurraa barra? Ulamaa'ii beekumsa ambiyootaatiin gatteessu sanirraa barra jechuudha. Kanaaf wanni ulamaa irra deddeebi'anii maqaa balleessaniif akka nuti isaanirraa beekumsa san hin fudhanneef. Waliigallee waan deemaa jiru nuti aware ta'uun, hubannoo qabaachuun hedduu nu barbaachisa. Warri dur akkanallee hin godhu warri dur. Adawwiin dur waan humna qabanii jecha, zamanni zamana dursan zamana brutality waan ta'e jecha, ulamaa'ii wali qabaniituma rashanan. Ni beektan, warri seenaa qorattan, biyya Chaad immoo yoon dongoruu baadde, Chaad keessatti warri Firaans, gabroonfataan Firaans gaafa koloniidhaaf dhufu Ulamaa'ii 400 wali qabee, warra biyyaa, warra ulamaa'ii diin qaban ja'a wali qabee 400 bakka takkatti ajjeese. Maaliif akkas godhe? Maaliif ulamaa'ii qofa akkasii wali qabee ajjeese? Akka beekumsi isaan qaban sun dhalootatti gadi hin dabarre, akka secularismiin isaan fidan san, rabbi dhablummaan isaan deemanii san biyya qabattuuf, dirqama ulamaa'ii isaan dura dhaabbatan jedhanii sodaatan kana fixuu qaban jechuudha. Bakka takkatti ulamaa'ii 400 haga ammaa ni jira yaadannoon isaanii jechuudha. Waliigallee. So akkana godhuu ture warri dur sun, gaafa Mongolians warra Jankiis Khaanii fi warra achi boodaatis yoo agartan, bakka seenanitti ulamaa'ii wali qabanii ajjeesuu fi dhabamsiisuutu jira jechuudha. Maaliif? Ulamaa'ii tanaatu hawaasa kana nu jalaa barsiisaa. Waan nuti deemnuun kana kan dura dhaabbatu, ka hawaasa kana dammeessu ulamaa'ii tana jedhanii waan sodaatanii jecha ulamaa'ii san ajjeesan jechuudha. Waliigallee, biyya Madagaskar jedhamtu takka keessatti warri seenaa qoratu tokko hoggaanii fi himan, yeroo ammallee ni jira gosti san, Taymuuri moo eenyu yoo maqaan dongoruu baadhe, farda seentanii qorachuu dandeessan. Abdurrahmaan Sumeet rahimahullah biyya san ture. Gaazexanyaa isaa wajji deemee fi warri hedduu kiruu tiima guddaa fudhatee dhaqe. Biyya san keessa gosa takkaatu jira. Gosa dhaabbattee karaa kaabaa kana garagaltee dhaabbatti. Waa takka waan gootu hin beektu. Garuu salaata ture dhaabbatiinsi sun. Abbootiin teenya dur dur, abbootiin abbootii teenyaa gama kaabaa kanatti, gama kaabaa isaanirraa, kaaba kaabni qiblaadha. Qiblaan isaanirraa kaabarra jira. Gama kaabaa kana garagaltee waa gootii abbootiin abbootii teenyaa ja'an. Maali wanni sun hin beekan. Lawxaa irratti waan katabameen garree muraasa tokkotu jira. Waan akkanaa tana abbootiin abbootii teenyaa qara'uu turtee, waan kana dubbisuu turtee jaanii qaban. Hoggaanii fuudhanii ilaalan lawxaa san, Allahu laa ilaaha illa huwal hayyul qayyuum, ayatul kursiyyi irra jira. Qul a'uudhu rabbin naasi fi qul huwallahu ahad, quraana rabbiitu irra jira. So hawaasni sun jallate. Subhaanallah, waan nama rifachiisu irraa hawaasni sun maaltu akka isa jallise jechuu. Abbootiin abbootii isaanii muslima, caalimlilleen keessa ture, garuu ammoo beekumsi abbootiin abbootii isaanii qabaachuu turan san waan dhaloota itti aanutti hin dabrin jecha wallaalli lafa qabatee, achi booda muslima moo muslimaa miti, rabbiin tokko moo tokkoo miti, Nabi Muhammad nabiyyiin jedhamutti amannama, kanumaahu haga wallaaluu gahan takkatti deebi'an jechuudha. Wanni san hunda godhe maali? Hanqina ulamaa'iiti. Waliigallee, ulamaa'iin nu keessa jiraachuu kana waan laaf hin seenaa, obboleen kiyya. Ulamaa'iin nu keessa jiraachuun kun sababaa isaaniitiin rabbi baraa jira. Waliigallee, nama rabbiin kun sadii moo takka moo afurii moo shanii moo, karaa Eeshiyaa waaqeffataa Hindii fi waaqeffataa Budizimii fi kana kana faa yoo dheexan, namni horii fi hantuutaa fi waan ittiin amanne hin jiru, obboleeyyan kiyya. Waliigallee, maali waan sanirraa kaa gama tokkichummaa rabbiin nu geessu, gama Nabi Muhammaditti amanuun nu geessu, gama amantii gaarii tanatti wanni kanarra nu tursiisu maali jechuudha? Ulamaa'ii beekumsa kana barattee nu barsiistu kana. Akka isaan kun nun barsiisneetu barbaadama. Akka wallaalli lafa qabatuutu barbaadama. Maaliif? Hoggaa akkasii wallaalli lafa qabate laaftuudhaati mohamuudhaaf. Adawwiin feete si mohachuudhaaf laaftuudha. Maaliif jennaan, Qur'aana si tiisu hin qabdu, hadiisa itti si tiisu, nabiyyi jala deemtu hin qabdu, laafaadha jechuudha. Karaa barbaade yoo fedhe Yesuus si jaalata jedhee si gowwoomsuu danda'a. Yoo fedhe immoo duudhaa fi maal abbaa keetii of tahuun seera uumaati, of tahi je'eeti maqaa of tahuutiin si dhufa. Of tahuu san immoo ka adda sii baasu ulamaa'iin of tahuu ol, wanni of tahuu ja'amaatu of tahuunu Nabi Muhammad jala deemuudha jettee tasii adda baastu ulamaa'ii yoo jiraatte, ni qaanfata, ni sodaata, sitti hin deemu. Waliigallee, nama challenge na godhu jiraa ni beeka jechuudha. Garuu ammoo gaafa ulamaa'iin hin jirtuu, beekaan isaan keessa hin jiruu bare, of tahuun seera uumaatii maqaa jiruun haa ta'u, waaqeffannaa rebrand godhee tottolchee si fiduun haa ta'u, Protestantizimii fi hundaa'u amantiilee adda addaa kana, ilaalchota baranaa liberalizimii, feminizimii fi hunda isaatu walitti qaqqabee rebrand godhee si dura tottolchee islaamummaa si baasuudhaaf dhufe jechuudha. Kanaaf wanni isaan guddaan ulamaa itti dheeysaniif kanaaf jechuu barbaadeeti. Dur takka humna qaban, humna saniin ulamaa'ii gabbaasanii rashanuu turan, fixuu turan. Ni beektan waan Yohaannis godhe, waan Minilik godhe. Garuu ammoo amma humni sun hin jirtu. Jiraattullee amma qaanfiitu jira. Muslimnileen hadurii miti, heddummina qaba. Kanaaf ulamaa'ii tana gabbaaseetiin ajjeesa yoo jee, namni hadura dhaabbatu hedduudha. Maali ree amma godhamu? Jiraadhaan ajjeesu. Lubbuun numa jira, garuu ammoo ergaa isaa nama dabarsuu hin danda'u. Akkasi amma akka ulamaa'ii teenyarraa barbaadamu osuma jiruu akka du'u jechuudha. Maqaa isaa balleessuun haa ta'u, faayidarraa isa baasuudhaan hawaasa amantummaa akka hawaasni isatti hin qabaanne waliigallee godhuudhaan karaa adda addaatiin maqumaaf jira, garuu nam takka isan dhaga'u isa jalan deema. Akkasi wanni ulamaa'iin teenya akka taatu barbaadamu. Waliigallee tanaaf wanni deddeebi'amee ulamaa'ii teenyatti qubni laatamuuf. Takkaa dhageessanii qees abaluu maaliif waan kana hin goone? Qeesiin maa callistee hoo? Qeesiin maa wanta hin goone? Ja'anii nama qeesirra duula banu agartanii? Nama abbaa gadaatirra duula banu agartanii? Eegaa kasilaa maqaa Oromootiin jiruu bar abbaa gadaatii bar dhugaa dubbatuudhaaf. Akkasiimi. Abbaan gadaa kun dhimma Oromoo kanarra maa callise? Abbaan gadaa je'ee abbaa gadaatirra nama duulu agartanii? Hin jiru. Mirqaanni yeroo tam dhufa? Yeroo ulamaa Islaamaa xiqqeessuuf barbaadamu. Kaayyoon dhimma san bakkaan gahuudhaa miti. Hiree dhufte hunda fayyadamanii ulamaa Islaamaa xiqqeessuudha. Malee dhugaa dubbatuudhaaf, obboleeyyan kiyya, wanni akka ulamaa'ii teenyatti dhimma saba kanaatis haa ta'u, rakkoo teenyaatiifis haa ta'u, waa meeqaaf wanni akka ulamaa'ii teenyatti hiriira duraa dhaabbatee qabsaa'ee hin jiru. Gaafa duraa duraa amata meeqa amma dabreetirraa kaasaati haga dhiyoo tanatti dhimma silaa rakkoo hawaasa keenyaa, rakkoo miidhaatis haa ta'u, rakkoo beelaatis haa ta'u, rakkoo hawaasummaatis haa ta'u, rakkoo teenya akka hawaasa qabnu hunda keessatti, wallaahi rabbittiin kakadha, abbaa gadaa feeterra, qeesii feeterra, paastara feeterra ulamaa'in teenya hiriira duraa dhaabbattee hawaasa kanaaf qabsooftee jirti. Garuu ammoo haqni ulamaa'ii teenya akka dhokatu, ulamaa'in teenya akka maqaan isaanii baddu, akka namni isaan jala hin deemne, akka namni kafaru waan barbaadanii jecha, nama kafarsiisuuf immoo nama beekumsa irraa baratan san xiqqeessuu karaa duraati jechuudha. Waliigallee nama san itti hanjamuun, maqaa balleessuun, waan kijiba irratti oofuun, ololaa fi maqaa adda addaa irratti oofuudhaan akka namni isaan jala hin deemne godhuun kun kaayyoo isaaniitirraa jechuu barbaadeeti. Kana immoo hawaasni keenya alhamdulillah baruu jira amma. Waan alhamdulillah jedhu dhaloota kana hedduu takkan gammachuu irraa qaba. Dhaloota dammaqe, dhaloota feetu mootummarra jiraadhu, feetu mootummaa faalleessi. Sarara diimaa qaba. Gaafa ati sarara diimaan dhuftetti dhaabbadhu dhaloota siin je'utu uumamee jira ammaan tana. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rabbi isinirraa haa jaalatu. Maal jechuu barbaadeeti, dhaloon waan kana arkanii jecha karaa adda addaatiin wanni amma deemaa jirulleen waan sanii wal qabatu. Yoo agartanii jiraattan, hawaasa keenya karaa adda addaatiin yeroon fi kafarsiisuu barbaadan, wanni dura dhaabbatee waan san hawaasaaf ibsu, waan san hawaasa barsiisu ulamaa'ii teenya. Waliigallee gaafa eenyu dagaleeti jedhaniin jaarsi tortoraan tokko ka'ee asii Nabi Muhammad arrabsuu fi waan adda addaatiin gaafa naanneessu san, eenyu hiriira duraa dhaabbatee lakkii, wanni namni kun itti yaamu dhimma sabaatii miti. Waliigallee namni kun wanni itti yaamu waan birooti, ifirraa baraa jedhee hawaan san harka fashaleesse eenyu ture? Ulamaa'ii teenya ture jechuudha. Wanni sun akkasuma callise. Akkasuma dhaame. Ka masjiida sadii afur diigamee, qaata waa meeqa ol ka'ee, yaani subhaanallah, fitnaa guddaa kaka'uu deemu, garuu ammoo ulamaa'in teenya rabbi jazaa kafaluu fi hiriira dura bahanii waan san fashalsiisan jechuudha. Kanaaf wanni gaafa san fashalsiise eenyu ture jechuudha? Ulamaa'ii ture. Amma maali warra san keessa jirti namni intalti fitnaa amma ulamaa'ii irratti arraba dheerattu tun ni jirti, qaallichuma Nabi Muhammad arrabsan keessa, tiima san keessa jirti, warra document godhee picture siitii wajji qabuutu jira. So gaafas eenyu dura dhaabbatee jechuudha? Ulamaa'ii ture. Waan san dura dhaabbatee harka dhahee ulamaa'ii ture jechuudha. Amma maali wanni dhufe? Maqaa bilisummaa fi garree yaada liberaal ta'e kana, feminism haa ta'u, liberalism haa ta'u, yaadota akkanaa kana beeki, faallaa silaa yaada sabboonummaatii fi maali conservatism jira. Beeki, yaadni kun silaa yaadni amma liberalism fi feminism fi walii faallaa jira, spectrum adda addaarra jira, kun mirgarra jira, kun bitarra jira silaa akka ideoloojiitti yoo ilaalle. Garuu ammoo kaayyoon ilaalchaaf dhaabbachuu osoo hin tahin nama muslimaa jallisuudha. Gamanaan haa jallatu, sobboonummaa keessa dhiibee haa jallisu. Takkaahuu immoo ati bilisa, ati maaliif amantiin si cunqursiti jedhee haa jallisu, gamanaan haa jallatu, gamasiin jallatu, haanuma jallatuudha. Wanni amma naa gale jechuudha. Walii galee wanni deemaa jiru gaafa sanis tiimuma san keessa jira namni kun. Wanni dhiibamu jiru gaafa san maal ture? Karaa abbootii keetii conservatism kana keessa, sabboonummaa kana keessa dhiibnee dhiibnee haa shirkitti neenuu ture. Ni fashale wanni sun 2018 gama yoo yaadattan. Alhamdulillah, ulamaa teenyaaf fashalse waan sanis. Amma maali wanni faallaa kanaa jiru jechuun? Maqaa aadaanis nu miite, amantiinis nu miite, dubartiin cunqurfamte, garree yaadota liberal ta'e kanaan dhufnee asiin haa jallisnuudha. Kanallee ka dura dhaabbatu eenyu? Ulamaa teenya. Maaliif? Ni beekan ilaalcha lachuutu. Ergamaa keenya alayhi salaatu wassalaam ilaalchota ammas ilaa deemanii kana hundaahu dura nuu himan. Fitanan ka qixaci leyli mudlimaa jaan. Fitnaa akka halkan dukkanaa. Fitnaa akkasiitu zamana boodaa dhufuu taa'a jedhanii nuu himanii jiran. Fitnaa amma isiin deemtuun tana ergamaa keenya nuu hime jechuudha, alayhi salaatu wassalaam. Eenyu hawaasa kanaaf hima jechuudha? Ergamaan keenya nuu hime, fitnaa tanarraa if eegaadha. Maqaa dubartii bilisoomsina jedhuun fitnaa akkanaatiin deemaa. Maqaan garree bilisummaa dhuunfaa, gammachuu dhuunfaa, individualism, materialism hunda isaatu maqaa kanaan wanni deemu jiru waan nama jallisuuti. Ifirraa eegaa kanuun jee hadiisa kana nuu himu eenyu jechuudha? Ulamaa'iidha. Warra waa beekuun nuu hima. Kanaaf warra waa beeku san dafanii attaak godhuun, dhahuun, garee hawaasa keessa xiqqeessuun, maqaa isaanii balleessuun, waan hin taane irratti oofuun kuni istiraateejii duris diinni islaamaa dalagu. Karaa diinni islaamaa amma durallee ittiin deemu, ka ammallee itti deemaa jiru tahuu beeynee haa irraa if eeynuu jechuu barbaada, inshaallah. Subhaanallah, hawaasni kun, hawaasa ammaan tana, dhaloonni kun, dhaloonni ammaan tana kanarraa abdii guddaan qabaan. Akka nama tokkotti, akka nama dhuunfaatti abdii guddaan qaba. Dhaloota amma duraa irratti waa hedduu takkaan sobamnee jirra. Waa hedduu takkaan illee hin garree fayyaalummaan takka nu fudhattee jirti. Garuu alhamdulillah, dhaloonni kun sarara diimaa baree jira. Sarara kamitti daangaa amantiitirraa na baasaa? Sarara kamtiitu kabaja amantiiti janaaf eegaa? Sarara kamtuu hin garree fageenya amantiitirraa na fageessaa? Waan jedhu baree jira. Kun amantiirraa na fageessa, kun amantiirraa na baasa, kun amantiitti adawwii na godhaa'u jedhee ifirraa adda baree jira. Waliigallee dur takka waan kana hundaa waliin laaqamee, maqaa wahiitiin walitti paak godhamee, namni hedduun takka itti sobamuu ture jechuudha. Alhamdulillah, wanni sun ammaan tana ka'aa jira. Wanni amma isaanilleen gara rifatanii ulamaa'ii dhahutti dabraniif waan dhaloota jalaa dammaqe kana arkaniif. Dhaloonni ammaan tanaa kun jalaa dammaqee jira. Waliigallee waan kana arkanii jecha dafanii ulamaa'ii dhaloota kana barsiistu, ulamaa'ii dhaloota kana leenjistu, ulamaa'ii dhaloota kana hin garree kararra keessu dafanii attaak godhuudhaan ammallee dukkana keessatti achi deebisuutu mul'ate jechuudha. Kanaaf hawaasa kiyya, wanni isiniin jedhu, akkuma silaa itti jirtan kanatti, alhamdulillah, hawaasa dammaqee ammaan tana daangaa isaa bareetu jira. Akkuma ammaan tana itti jirtan kanatti ifirraa eegaa. Namni maqaa fedheen haa dhufu. Maqaa yoo fedhe ka aangoo irra jiru haa ta'u, ka aangoo barbaada deemus haa ta'u, ka silaalachuu keessa hin jirres haa ta'u, ka barbaade haa ta'u, fedhuu title fedhe haa qabaatu. Daangaa qabna nuti. Daangaa keenya san kanuu kabajee hojii deemu hojii deemu. Kaanii immoo adda hiikanna. Waliigallee akka duritti ka silaa nu duuluun, ka silaa nutti qabsaa'uun, waliigallee ka silaa nutti qabsaa'uun qabsaawaa keenya jechuun, ka silaa hin garree itti qabsaawaniin wajji qabsoyna jechuun sun alhamdulillah hafaa jira. As boodallee akkuma dammeexan sanitti ifirraa eegaa. Warra hedduu takkaa jira. Ani amma isin baareessuun barbaadu, warra hedduu takkaa jira. Kasulwaa namni keenya wallaalaan hedduun takka qabsaawaa jee jala deemu, aadaa nu eega jee jala deemu, garuu faallaa aadaa jira. Waliigallee faallaa qabsoo jiru. Garuu ammoo namni keenya nama hayyuu keenya jee gariin jala deemu. Alhamdulillah, irra guddaan keessan jalaa meexanii jirtan. Ammallee hayyuun keenya ulamaa'ii teenya. Waliigallee hayyuun keenya, beekaan keenya eenyu? Ulamaa'ii teenya jechuudha. Warra diinirra nu gajjabeessu. Addunyaa tanarra inni hundi keenya haguma takka turre. Addunyaa tanarra haga jirru san ibaada irratti kanu tiisu san, kanu yaadachiisu santu hayyuu keenya. Eenyu sun immoo? Ulamaa'ii teenya. Ka jala deemnu eenyu? Rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam. Hayyuu dureen keenya ka jala deemnu ergamaa Rabbiiti jechuudha sallallahu alaihi wasallam. Ka karaa san irra nu yaadachiisu immoo ulamaa'ii teenya beektota keenya. Hattaa ulamaa'ii bal glorify hin goonu bar nuti akka muslimatti bar position islaamaa bar akka silaa amantii birootti ulamaa'ii fi warra silaa beekaa jedhamu kana bar guddisanii akkasi qulqulleessuu sanillee hin qabnu bar nuti. Garuu ammoo kabajaa isaanii maltuu jira beekumsa irraa fudhannu jira akkas san beeynee haa deemnu. Warra silaa itti qabsaawaan hundaan qabsaawaa jechuurraa haa if eeynu. Waliigallee ani sirrifachiisuun fedhu warra ajandaa qoomii luuxuun deemu jira. Warruma silaa namni keenya qabsaawaa jedhee jala deemuun jechuun. Waliigallee warra amma kun faallaa silaa aadaa Oromooti. Maaliif aadaan Oromoo fi aadaan Muslimaa dhugaa dubbatuudhaaf match wal godha. Hangarree muraasa bakki itti wal dhabu malee irra guddatti match wal godha. Garuu ammoo maqaa aadaa Oromootii fi kana jalatti warri dahatee hin garree dhiiraa fi dhiirri haga wal fuudhuu fi dhalaa fi dhalaan haga wal fuudhu warra deemuutu jira. Kun ammoo aadaa Oromoo faallaadha. Waliigallee garuu ammoo namni keenya maqaa hayyuu Oromoo fi aadaa Oromoo jee irra maxxansee jira. Warra akkanaa jechuudha. Waliigallee irra guddaan keessan garuu jalaa dammaquu keessantu nan mul'ate. Hedduu jabaadhaa Rabbi isin wajji haa jiraatu. Obboleen keenya ka biyya Su'uudiitti rakkachaa jiran. Obboleen keenya san Rabbiin sun ni dandaha dandeettii isaatiin Ramadaana kana maatii isaaniitii wajji nagayaan akka soomanan Rabbi isaaniif haala haa mijjeessu. Rabbiin furmaata isaaniif haa fidu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ka Nabi Yuunus rakkoo silaa dukkana meeqa san keessaa isa baase ni dandahati obboleen keenya sanillee rakkoo isaan keessa jiran kana keessaa isaan baasee furmaata isaaniif haa fiduun du'aa'ii tiyya isinilleen du'aa itti jabaadha. Ji'a Shacbaanaa keessa jirra, Ramadaana afaan jirra. Inshaa Allah yoo Rabbi je'ee akkaataa Ramadaanaatis waa wajji ilaallu fuuldura jiraachuun ni mala. Baarakallahu fiikum. Nagaa jiraadhaa. Wajazaakumullahu khayra. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.